Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota madda nageenyaa amma dabareen kan oduu ijooti. Ijoo irraa kan isinitti himu Anumar Sabaati. Ijoo keenya jalqabaatiin kaabineen Bilxiginnaa Walloo keessatti shororkaa uumaa jiru. Kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti kaabineen Bilxiginnaa duraanii godina Walloo Kamisee keessatti shororkaa uumaa jiraachuu mirkaneeffannee jirra. Lola baatii yookaan ji'a akka har'aa WBO fi TDF'n injifatamanii Walloo Kamisee gadi dhiisanii eega deemanii booda aanaa Jillee Dhummuugatti walitti qabamanii lola torbee tokko booda eega injifatamtee Walloo keessaa fagaattee Finfinneetti baqattee booda guyyaa kaleessaa naannoo Affaar adda Leelaa bakka jedhamutti walgahii yaamanii eega walgahii taa'anii booda shororkicha uumuuf dalagatti seenuu maddi keenya itti dhiyeenyaan quba qabu tokko madda nageenyatti himee jira. Ijoo keenyatti aanuun magaalaan Dabra Birhaan dhiyoo Finfinnee kan taate muddamaaf saaxilamuun hooggantoonni nageenyaa fi poolisii hedduun hidhamuun dhaga'ame. Finfinneetti dhiyoo kan jirtu magaalaa Dabra Birhaanitti muddamni guddaan uumamuun dhaga'ame. Ajajaa poolisii magaalattii kan tahan Komaandar Taayyee Habtagoorgis hidhamuu maddeen oduu mootummaa gabaasaa jiru. Ijoo keenya xumuraatiin mootummaan Biriitaayinaa Andargaachoo Tsiggee yakka sanyii duguuggan himatte. Murtii du'aa itti muramuun mana hidhaa biyyattii keessa ture booda irraa bilisaan kan gadi dhiifame Andargaachoo Tsiggee gara adda waraanaa kaaba Itoophiyaa imaluun waraanni Itoophiyaa akka sanyii duguuggaa uummata Tigraay irratti akka gaggeessaniif kakaasuu isaa hordofee mootummaan Biriitaayinaa lammii ishee kana kan hidda dhiigan Itoophiyaa taa'ee yakka sanyii duguuggan himachuu ishee The Telegraph gabaasee jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota madda nageenyaa ijoon har'aaf qabanne isaan gammaatti daawwattanidha. Ijoo dubbisuun kan isin faana ture Anumar Sabaati. Babal'ina oduu kanaa oduu keenya idilee galgalaa istiidiyoo teenya kan horni irraa kan isiniif darbu ta'a. Hangama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophiilee madda nageenyaa kanneen hafan waliin turtii gaarii.